oduu teenyaa jalqabaatiin mootummaan federaalaa guutummaatti konkolaataa gara Tigraay deemu kan uggure yoo ta'u TPLF ibsa ariifachiisaa galgala kana baaseen Ameerikaan hatattamaan akka nuuf birmattu jechuun gaafateera. Wayyaaneef biltsiginnaa jidduutti maaltu dhalachuuf jira gabaasa guutuu isin biraan geenya. Oduu biraatiin koomishiniin marii biyyaalessaa marii ajandaa walitti qabuu dhaabbilee federaalaatii fi waldaalee galma Barkumeetti eegale. Marii kanarratti namoonni miidiyaa hawaasaa gubbatti dhageettii qaban hirmaachaa jirus jedhame. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin hoteelonni Finfinnee sadarkaa urjii 5 qaban 11 ga'uun ibsame. Kan nama ajaa'ibu Finfinnee fi Oromiyaa adda baasanii ilaaluun naannoo Oromiyaa keessatti hoteelota urjii 5 barbaadaa jirraa jedhe Ministeerri Turizimii biyyattii. Gabaasa bal'aa isin biraan geenyaa akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota aanolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan mara geessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin mootummaan federaalaa guutummaatti konkolaataa gara Tigraay deemu kan uggure yoo ta'u TPLF ibsa ariifachiisaa galgala kana baaseen Ameerikaan hatattamaan akka nuuf birmattu jechuun gaafateera. Haaluma kanaan konkolaattonni meeshaalee fe'an hedduun isaanii karaa naannoo Amaaraatii fi Affaariin Tigraay akka hin seenne dhoorkamuu konkolaachiftoonni himan. Konkolaachiftoonni meeshaalee adda addaa fe'anii gara Tigraayitti deeman buufataalee sakatta'iinsaa naannolee lamaanii keessatti akka dhaabbatan dirqisiifamu konkolaachiftoota wabeeffachuun BBC'n afaan Tigree gabaaseera. Biiroon daldalaaf alargii naannoo Tigraay gama isaatiin konkolaattonni fe'umsaa meeshaalee naannichaaf fe'an kun guyyoota muraasa dura naannoo Amaaraaf Affaar keessa akka hin darbine dhoorkamuu mirkaneessaniiru. Daayirektarri eegumsa fayyadamtoota biiroo sanii obbo Kaasaa'uun Kindiyaa konkolaattonni sababa uggura kanaatiin dhaabbatan meeshaalee bu'uuraa gara naannichaatti geejjibamaa turan fe'anii akka turan BBC'tti himaniiru. Obbo Kaasaa'uun akka jedhanitti uggurri gama Affaariin kaa'ame kan eegale wiixata jechuun caamsaa 26,2025 akkasumas guyyaa itti aanu kibxata caamsaa 27 irraa eegalee ammoo daandii naannoo Amaaraa gara Tigraayitti geessu irratti uggurri akka kaa'ame beeksisan. Konkolaachiftoonni kunneen gama isaaniitiin naannoo Affaaritti guyyoota 7 dhaabbachuu isaanii ibsuun ajaja gubbaa irraa kennameen Tigraay akka hin seenne dhoorkamne jechuu malee sababa itti dhoorkamne hin beeknu jedhan konkolaachiftoonni. Konkolaachiftoonni konkolaataa fe'umsaa kunneen kutaalee Itiyoophiyaatii fi Jibuutii irraa akka kaan ibsuun naannoo Affaarii fi Amaaraa naannoo Waldiyaatti buufataalee sakatta'iinsaa 2 yommuu ga'an Tigraay akka hin seenne itti himamuun uummataa fi hawaasa daldalaatiif yaaddoo guddaa akka uumes ibsaniiru. Dilbata darbe caamsaa 25 buufata sakatta'iinsaa daandii Affaar irratti argamu Seeddoo Meedaa bakka jedhamutti konkolaachisaan tokko konkolaataa isaa waliin Tigraay akka hin seenne dhoorkamee ture. Sanbata halkan ammoo naannoo Affaar bakka Addaa'ituu jedhamutti sararri cufame akka darban akka hin hayyamamne itti himame. Maaliif dhoorkamna jennee yeroo gaafannu ajaja olii irraa dhufedha. Hanga ajaja biraa argannutti eegaa nuun jedhan jedhu konkolaachiftoonni. Ajaja dhufe kanaaf bakka tokkotti dhaabbadhaa jedhame. Haasaan biraa hin turre. Yeroo ajajni gadhiifnu nuuf kennamu socho'aa jenna jedhameeraa jedhu konkolaachiftoonni Addaa'ituu hanga wiixata caamsaa 26tti turanii hayyama argachuu booda socho'uus dubbatu. Wiixata ganama sa'aatii 8tti imala keenya jalqabne. Haa ta'u malee bakka Seeddoo Meedaa jedhamuu fi Maqaleetti jallatu irratti nu dhaabanii akka hin dabarre nutti himan jedhu namoonni BBC afaan Tigreetiif yaada kennan. Konkolaataa Addaa'ituutti kan dhaabe poolisii Affaar ta'uu kan ibse konkolaachisaan tokko buufata sakatta'iinsaa federaalaa waan ta'eef Seeddoo Meedaatti miseensota poolisii federaalaatiin akka dhaabbatan dubbatama. Konkolaattonni meeshaalee fe'an guyyootaaf akka cufamanii fi haga ammaatti furmaanni kenname akka hin jirre konkolaachiftoonni ni dubbatu. Affaariin alattis konkolaattonni meeshaalee gara Tigraay deemu fe'anii daandii Waldiyaa Allamaaxaa akka hin dabarre dhoorkamuu yoo xiqqaate konkolaachiftoonni konkolaataa fe'umsaa 30 ol buufata sakatta'iinsaa kana irratti akka danqaman ibsaniiru. Konkolaattonni Waldiyaatti dhaabbatan
hubatan kunneen kanneen seerdoo meedaa keessa akka hin dabarre dhorkaman keessa akka ta'an hubatame. Konkolaattonni naannoo Affaaritti uggura kaa'ame arganii garagalanii naannoo Amaaraa keessa darbuuf yaalanii jiru. Kanaanis guyyoota 4 lakkoofsisaniiru. Jalqaba karaa seerdootiin dhufan daandichi cufamuu yommuu hubatan garagalanii karaa waldiyaa dhufuuf yaalan garuu hin milkoofne jedhu. Sababni isaa hin beekamne. Ani akka carraa ta'ee meeshaa feesiseen ture. Konkolaachisaa yeroon gaafadhu sababni isaa hin beekamu naan jedhe. Dhaabbachuu nutti himames. Gubbaa irraa ajajamnee jedha. Karaa waldiyaatiin deebi'uuf yaallee garuu hin milkoofnes jedha. Buufanni sakatta'insaa kunneen kanaan dura yeroo waraana Tigraay gargaarsiif meeshaan kamiyyuu gara Tigraayitti akka hin dabarre ittisuuf kan gargaaru turan. Konkolaattonni hundi sanada seera qabeessa ta'uu harkaa qabaachuu isaanii ibsuun maaliif akka danqaman ammayyuu hin beeknu jedhan. Poolisiin akka hin dabarre isaan uggure yeroo gaafatamu sababni isaa hin beeknu. Ajaja olii nutti kennameedha jechuun nutti dubbataniiru jechuun dubbatu. Konkolaachiftonni kunneenis fe'umsi kun kuduraalee fi muduraalee mancaan akkasumas sukkaraaf zayita ammoo Jibuutii irraa fe'amee akka qaban ibsaniiru. Qabeenyi dabarfamuu dhabuun isaa wanti tokko dogoggora ta'uu uummata biratti shakkii hin barbaachifne akka uumamu taasiseera jedhu. Haalli kun haala waraanaa darbe sun nu yaadachiiseera. Garaagarummaan siyaasaa jiraatus daldala irratti uummata miidhuun sirrii mitii jedhu. Abbaan konkolaataa fe'umsaa tokko yaada kenneen. Walumaa galatti haalli amma naannoo Tigraayiif mootummaa federaalaa jidduutti deemaa jiru kallattiin waraana ta'uun shakkameera. Kun kanaan osoo jiru wayyaaneen immoo dhimma kanarratti galgala kana ibsa ariifachiisaa baafteen Ameerikaan akka birmattu gaafatte. TPLF ibsa sa'a muraasa dura haala yeroo irratti jedhu baaseen uummanni keenya qe'ee isaarraa buqqa'ee gara qe'ee isaatti deebi'uu qaba jedheera. Uggurri boba'aa meeshaaf turistoota irra kaa'ame hatattamaan ka'uu qaban waamicha wayyaaneeti. Bara kana naannolee Tigraay adda addaatti roobni gaarii ta'ee fi abdachiisaa ta'e roobuu kan eerte wayyaaneen haalli kun qonnaan bulaa keenyaaf walumaa galatti uummata Tigraayiif abdii fi gammachuu guddaa uumeera jette TPLF. Haa ta'u malee dhiibbaan uummanni keenya keessa jiru gammachuu keenya guutuu akka hin taane taasisaa jetti wayyaaneen. Mootummaan Itoophiyaa hojii isaa raawwachuu dadhabuu isaatiin buqqaatonni qe'ee isaaniitti deebi'uu hin dandeenye. TPLF fi uummanni Tigraay irra deddeebi'iin mootummaa Itoophiyaa qaamota marii fi hawaasa addunyaatiif iyyataniiru. Uummanni keenya ganna 4 darbaniif qorra beelaaf gidiraan rakkachaa ture. Kanaaf furmaata hatattamaa akka argatu gaafanneerra. Haa ta'u malee mootummaan Itoophiyaa lubbuu uummata keenya guyyaa guyyaan du'aa jiru baraaruudhaaf waadaa gale raawwachuu mannaa karaa kaadiroota isaa dullootaa fi haaroo bobbaafamaniitiin uummata keenya buqqee irratti qumaara siyaasaa biraa taphachaa jira jechuun TPLF Abiyyi himatte. Mootummaan Itoophiyaa itti gaafatamummaa hin qabnee fi waliigaltee Piriitooriyaatiin ala haala ta'een hojjetaa jiru kan jette TPLF amma booda garuu uummanni keenya qe'ee isaanirraa buqqaanii turan ganna 5ffaa jireenya suukannee isaa keessatti akka hin dabarsineef dirqama isaa mootummaan bahuu qabaas jetteetti. Haala buqqaatootaa karaa ambasaaddara isheetiin mariisistootaa fi hawaasni addunyaa guutuun ilaaluun Ameerikaan rakkoo amma buqqaatota keenya mudachaa jiru hubattee ga'ee ishee akka ba'attus waamicha goonaa jette TPLF. Oduu biraatiin Koomishinii marii biyyaalessaa marii ajandaa walitti qabu dhaabbilee federaalaatii fi waldaalee galma barkumeetti eegale. Marii kanarratti qondaaltota olaanoo mootummaa federaalaaf naannoo dabalatee qaamonni miidiyaa hawaasaa gubbatti beekamtii qabanis argamaniiru. Har'a ganama irraa jalqabee koomishiniin marii biyyaalessaa marii ajandaa walitti qabu dhaabbilee federaalaaf waldaalee galma barkumeetti akka eegale hubachiiseera. Sagantaa kanaanis bakka buutonni dhaabbilee federaalaa dhaabbilee siivikii akkasumas rogeeyyii miidiyaa hawaasaatii fi namoonni dhiibbaa uumuu danda'an hirmaachaa turan. Koomishinarri olaanaan koomishinii marii biyyaalessaa Piroofeesar Masfiin Ariyaa sadarkaa biyyaatti hojiin ajandaa walitti qabuu xumuratti dhiyaachaa waan jiruuf sadarkaan amma irra jirru hedduu murteessaadha jedhan. Qaamoleen hidhannoodhaan socho'aa jiranis gara mariitti dhufuun rakkoo nageenyaa biyyattii furuu irratti akka hirmaatan Piroofeesar Masfiin waamicha dhiyeessaniiru. Mootummaanis qaamolee kanneeniif haala mijeessuudhaan yaadni isaanii gara mariitti dhufe nageenyi waaraan akka bu'u gochuu akka qabus dhaamsa
dabarsaniiru. Hirmaattonni marichaas yaada lammiilee biyyattii giddugaleessa godhachuun ajandaawwan tokkummaa biyyattii cimsan akka dhiyeessan gaafatan. Sagantaa irratti namoonni miidiyaa hawaasaa gubbatti dhageettii qaban hedduun isaanii argamuun garuu ijoo dubbii ta'eera. Namoonni akka Masarat Dhaabaa, Dammaqaa Nagaasaatii fi kanneen biroo saganticharra oolan. Oduu teenyaa xumuraatiin hoteelonni Finfinnee sadarkaa urjii 5 qaban 11 ga'uun ibsame. Kan nama ajaa'ibu garuu Finfinneef naannoo Oromiyaa adda baasanii ilaaluun naannoo Oromiyaa keessa hoteelota urjii 5 barbaadaa jirra jedhe Ministeerri Turizimii biyyattii. Ministeerri Turizimii bu'aa madaallii sadarkaa hoteelotaa kaleessa jechuun caamsaa 29 foomseen bara 2025tti magaalaa guddoo biyyattii Finfinnee keessatti lakkoofsi hoteelota urjii 5 qabanii 11 ga'uu hubachiiseera. Finfinnee keessatti lakkoofsi hoteelota urjii 8 kan ture ta'uu kan agarsiise ministeerichi hoteelonni dabalataa 3 sadarkaa urjii 5 argachuu isaanii dhaameera.